Toreto toba auso nasiro dole faka hawasilelenji sodika arkala chudinan harmamuran arka kanudinan harkamuran sanyi balle sudaf isagara bintuda nadamsun gochi afanama hindubanes edukana ati jira ko kama dadara naga gala tawaqayyo atami nagumaan fako irumsitam barnoonni gaarii daarme ana ilma kee beektani maaster sisi bideen dhufa maaster sisi bidee dhufaani isho ya shumako ela sitam bona beetta miti sinkaanee suarme geebaajiin dhufa arme laafati baratte sana dhaabadheen si eebbisii sanaati kee waa tokko shakkin lakki arme maaloo jirufta dadhabbiin keenya kanaan duraayuu narraan dhumne kanaafu karaan dheeraa waan ta'eef dhuftee ofuma baasii adda addaa baasurra anumti maastersii koof digirii koo olitti qabee sii fiduu wayyaaru alanoo maal gocha dadhabde digirii kootti dadhabde maastersii kootti dadhabdaas kanaafi achumatti nan dhufa achumatti atta maannatti qaanofta mooti karaan dheeraa waan ta'eef achumatti xiqqoo qopheessi anuma lukku tokko hinga akkas wayya malee ani sarmees hin jaalladhu maali kun gadi baatee nageessu akka isheen nageessu miti ana kana sagalee fudhattee haasa'u moo nan lallabase maa qabkaamamtee achi keessa teessee sobdee hin baatu gadi waanta baay'ee dhaggeeffadha maali kun isheenii gadi hin baatu sodaattuu hangubadde amma maal jedhini mucaan koo maastersii qabatte aadidaa doorsisa mandara keessa naannofte mucaan koo maastersii qaba maastersii jechuu dhaqetti anasi akkaneef yaa qaaruun beektu kanaatti yaadi kaa isheen amma maastersii sirraa eeggatti digirii barreeffatu dhiigaa itti yaaduu mini dirqama malee digirii koo eeguun immoo dirqama jennoo akkasirra jirtaare amma jennoo waan bara maaliin qaba digirichi mani maastersiitti fakkeessaa armee waa'ee waan akkasiin beektu aadidaatti fakkarti aadidaa doorsisti innum maal mataatti ta'e fiifiddee garuu ati seenaan saarii taa'eef dandeeyaa keessatti yoo muuziqaadhaan illee madda wayya malee muuziqaadhaan yaada qo'achuu waan hin danda'uu fi muuziqaa yoo hin siibse tuufee muuziqichuma nan baradha jedhee gaafa manaa babu ofittan kakadhee durba maqaan nahu garuu hooleen bullee waadaan koonii qabee bareeddu tokkorraa jaalalli na qabee maqaa ishee gaafa naannaan jettee gaaddise sababa ishee middii biyyoona nyaachise. Wanta iyyuu dhuma beektuu gootaa garuu maalan gara jetteetu sa'aatiin keenya itti fakkaata annee kaaffee fandis naa kennu wayyuu ta'e gurbicha fuudhee shubaa boksi tokko dhee dhaadha shubaatu yaasise gurbicha fuudhee shubaa boksi tokko dhee inni beekaa sobee muuziqeessaate jedha malee inni beekaa sobee muuziqeessaate jedha malee maali nyaata maalidha ana akkasii kun maali nyaataa gurbaa isaan fidee tokko jiru ana akkasii kun isin immoo maal hundinatti qabattu chiikii yaachuu isinitti ulfaate chiikii yaachuu jechuun chiikii yaachuu dhaka gaasee moo deemee maal jedhanii chiikii maalitu nyaata maala chiikii maaliiti Tamari maala. Yaa dursa. Waan maal jechuun maal jedhanii Sini galee Tamari maala chiikii maaliiti akkas jedheetudha kan inni sini galee edaayin soba chiikii maaliiti inni mul'eedhaaf jedheetu malee kulli siruma saayyuu sini galee illisaa muuziqeessaas chiikii ati guyyaa sana ishee fuulduratti roon si gaafadhu maaf na sobdere
Maalum godhe jettaniitu ka saambusaa lama natti bitan. Saambusaadhaaf jettee sobdaa qoonqoo jettee maal akka Gaafa garaan qullaa ta'u kun namatti qorra. Kanaaf waa'ee garaati. Gaafa garaan qullaa ta'u kun namatti qorra. Kanaaf natti bitan. Konsertii iddoo meeqatti qopheessanii redaniin. Kunootti dhiisee kunoon barumsa isaa sokkee maal jedhan hin dadhabe. Dhuguma konsertii bareedaadha. Ollaa kootiin nu rakkinan qabu. Isa dhugaa baay'ee wal jaallanna dhuguma jedha. Konsertii bareedaa. Amma barbaadan kaffalaadha kun. Isheen hin qabu dhibbas ta'ee 1880 ta'ee hin jibbitu isheenoo. Haati qarshii sassaabdi. Dubartiin dubbiin barbaadi. Maali dubbiin? Dubbiin barbaadi ni diinan. Kana dhiisiiti. Dhiisii saballaayu beenna nuno. Seera kee gadi. Maanni seerri kee balbala farra dhaabattee na xiyyitu. Maraas tokko dhaadha. Maraatuun si ishee mandara deemtee dubbii funaantu. Alatti sin qopheessine na hin taalaa turan jedha. Asitti ittaan Nama eebbaa. kaawwadinaan barumsa isaati. Isaas beeknaa itti dhansee sitti himaa ilmi koo muuziqaa wallaalees miti dadhabees miti. Maastarsiisaa hojjechuu dalaqee malee waan dadhabees waan rakkates hin qabu. Maaltu ta'e? Waa ilma kooti sanni gaa biyya alaa dhaqe sana inaafteetu odeessitaa? Barumsa dhaqe. Dubbiin barbaadu. Kun immoo inaaffaa. Inaafa? Ilma Eenyutti? ilma kooti. Namumatti naafu dhabee. Maara Maraatu of wallaalee qofa. Hin beeknu seerri hin beeknan tuma saayyuu. Haatis bariin sirbiti ta'e qarshii funaanti ta'e maatan beeka waliin sana hinima qinxaamaate haafee kaafnoo keessuma sabaasutti qajeelee baru. Amma ilmi ishee deeme jetteetu hin sodaatti ati shuubaanii jetteetu waan tokkollee waan sodaadhu qabu barbaadataa rakkottu. Siin bilbila booda. Ammaan hanganaatu abadhaama. Silaa biyyaana keessa daabboo finiriirra, zayitii finiriirra, shukkaaraa finiriirra, fincaanii finiriirra, nyaataa finiriirra. Maali muuma gubadhe? Maachan tasgabbaame garaan kokkatti yaala agarreeti. Maaliif hin annooma? Darabee kana maaf hin
makanamo. Sikap makana katu. Utun deb nerum neru. Waan hundumaa firiidhan. Waan hundumaa. Shukkaraaf, zayitiif, daabboof. Ni balbalsi godhu maalidha? Tole boodansii bilbilamee maraatumti kun karaa dabarsitu haadha koo. Tole nagaatti. Ati maaluman taa'ettee dubbii na barbaadan jedhee noo. Ammati waa'ee barumsaa maalitti beektaa? Mee natti himi? Waa'ee barumsa keessa natti himi ati mee? Beektaa waa'ee barumsaa? Waa'ee barumsaa atumti ana caaltee moo? Siisitti moo? Ana dhakaa. Otoo mana barumsaa barachaa jirru kitaaba irratti jawwee argee kan barumsa jibbee baqatee turaalate. Sittaanima alaaree inni kutaa ja'aatu ministirii fudhachuuf si'a sadii kufe. In kufteereen kan galatte malee. Sitti muuga. Wal beenna. Kana boodaga. Wal beenna. Dhimmi kee maal ture? Dhimmi biyyaa jira, dhimmi diinagdee jira, dhimmi misoomaa jira, dhimmi siyaasaa jira, dhimmi cabbayiin jira, dhimmi jaalalaa jira. Isa kana keessa isa kamina kan kee? Maali gaafsa wada garraa safne wayyura. Garuu na bartee? Lakkisin bar. Ana sister Qaleedha. Aha, isinedha. Odol immoo akkasuma godhusi. Koleessa jirte asitti dhufu. Koleessa dhufu. Haadha konsertii, haadha muuziqaa, kana boodaga tokkommoo kan na gaddisiisu maal akka ta'e ilma kee sirbisiisette eela sibiilaa kakaakaa eela sibiilaa bunaa kee kanatti caccabsitee fitte. Kana booda ilmi kee waa'ee sirbaa waa'ee gosa tokkoon kaasennaan adabbii seeraa fakkaatti seeraa fudhatu fudhata. Ilmi koo sirba ammayyuu taanaan. Ilmi kee waa'ee sirbaa waa'ee muuziqaa maalitti beekaa si jedhe baala funaanuu fi Ati saafni jaamboo qabatee naanna'u malee waa'ee sirba maalti beeka ilmi kee? Sitti moo haadha oduu kee funaanta malee ilmi koo kan caatii qaamuufi akka ni jaamboo dhugu maaltu sitti mee? Ilma koo wajjin qaamtaa mooti ilma koo wajjin jaamboo dhugdaa inna soduu deemte mandararra funaantee ilmaadha shuubaadhaa hin qabu baga qaamu. Waa'ee biradistii cabee eelee cabee immoo nuunoo ispoonsariyyuu arganneerra. Meeshaa guutuu bitee fidee asitti ilma kooti wajjinin ela. Dunia kan jiru walitti waamneetu gaafa sadaqaan of ta'a. Oduu jaallata. Ela oduu makee kan. Kana beelaan. Sitti moo? Re'aa koo tokko tiree keetti siquu barbaade. Siquu gaafattu maali? Mana ammoo lapheedhaan. Maaliin jarjarte yaa? Maal sitti fakkaata? Anis ta'e riyaan koos baay'ee biizii ganama laabirii galgala laabirii guyyaa laabirii darbee immoo xiqqoo jedhu durbaatti siqachuu hin qaalumna kanaaf adeemu malee dhimma biraaf milaarifannaan qabu. Akkasii itti siquu gaafa isin jedhu hiriyaa kee jaallattee jirtu mucaan immoo xiqqoon qaanufti beektaa akka haala naam jeessu. Jaalala wanta nama mooraa kaayetiin hojjetu waan tokko sitti maaliif dhiirri duwwaan miidhama maaliif nuun dhiironni maaliif waa meeqa dhabnaa jaalalaaf inni maaliif waan tokko sitti mijitti bayi hin dubbatin malee dhiironni walii gallee kuma laaf digdamaa jetti waan jaalala nama dhaabuu fedha. Inni qoosta fakkaata. Qoosaamini dhuguma qoonsiin jedha. Mee maal jetta reewaa hiriyaa kee? Yoo inni tola jedha ittiin hima. Waan tola jedhu fakkaata. Yoo inni tola jedha ittiin hima. Isheen ofii waggaa meeqa fa'aa baratti? Lakki isheen barattu miti hojjettu mooraa kanaadha. Ogeessa fayyaa. Fuuluma keessa yeroo asirratti tilmaameen ture. Akkam? Utuu ganamaaf galgala kaaffeerra dhaabattee hiriirta ta'e immoo fuulli keessan kan hin fakkaatu. Ganama sa'aatii 12tti hiriirtee 2tti nyaata. 9tti hiriirtee 11tti nyaata. Fuulumti keessan hundi dubbata. Ani waan naan galle warri ogeessa fayyaa kun dhukkuba sakaanii fi qoricha qabdu kan jaalala akkamitti dhibame. Rakkoon isaa maalidha beektaa? Jaalalli dawaa biraan qabu jaalala ta'e malee. Maal sitti fakkaata ree? Yoo mucaan tola jedhe itti hima.
Amma humna koo na yaadu. Qulqulleessitee naa bilbilta akka galle. Siin argamu. Maal ergite? Koolmi baakii dhaka. Koolmi baakii islaamaan bira waan isa erga. An chaarjii malee kaardii eeggan guutuu dhiisee bubbuleera. Ayyee kaardii koo rakkoon qabu. Atumti qulqulleessitee naa bilbilta. Keessaaf rakkoon qabu. Kana qabi. No. Kaardii guutuu naa bilbilta galgal. Waan akkasiin jaalladha. Rakkoon qabu qabi. Lakki waan akkasiin barbaada. Rakkoon qabu. Akkasiin naa bilbilta. Wayyeetteera. Gaanaa jabeessaa. Rakkinaan qabu waati. Rakkinaan qabu. Anatti amanatti. Mucaa waan hin jedhe jalaan darbu. Rakkinaan qabu waan do'an min jeessa. Bilbila keenya eeggatu. Tole rakkinaan qabu siin bilbil. Ilmi koo qeerroodha. Min beektaati. Asuma waan ta'an. Qeerroo. Suubaan koo. Qeerrooni. Isa akka ilma keessi. Oduu funaana oolu. Kaayyoon qeerroo kana miti. Hin beektu qeerroo. Qeerroo kana miti. Amma deemta boon deemtu balbala koodha. Hin deemtu? Hin deemtu taanaan moo? Ilmi kee. Qeerroo toon ta'in qorqorroo. Akka boon deemtu balbala. Seera balbala koodha. Deemaa deemu? Yoon deemaa deemaa miti. Deemtu taanaan immoo. Seen galaa. Bakka. Marmaree miila jala kasi keenye. Marmaree ka miila jala si keenye. Ilaalin kuni. Breaking news jira. Wanti sitti dura garuu waadaadha. Odoo natti nimma waadaa siin galu waan jedhu. Anaa siinis hin fayyada wantichi dura waadaa naa gali. Wanticha natti himite waadaa siin galu. Waan nama miru sitti himaa waan si miru sitti fidan lamaan keenya waan fayyadudha dura waadaa naa gali. Wanticha beekuun qaba duraa. Waadaa naa galtooti akka tole naa jettu waadaa naa gali isa booddee waan tasaa sitti waan hin sodhu sun qabu silaa beektu. Waan nu fayyadu taanaan. Maal jettee reecha? Waan biraa waan hin jedhani tole deemnu firman. Akkamitti iddoo koo buutee tuleettaa? Maal rakkina qaba? Ati handidu jedheeni ka. Ati handidu jedheeni. Waan na fayyadu siin sin fayyada. Waan jaati jaalattu nan jaalata. Ani haa kee mini. Otoo ishiin hin beekin akkamitti hin danda'ama etteenii dhuftee anaan natti. Arra kana waamte kaardii guuttadhattee 100 itti gadhiiste. Utuu moobaayiliin gate jedhee immoo 100 itti gadhiisuu dandeessu. Adaraan siin jedhaa joormaa koo lafatti hin balleessi. Otoo ishiin beekin hin danda'ama etteenii. Maal rakkina qaba maal rakkina qabu. Barattuudhaan taletti. Lakki booneersi. Intala ishii magaala tokko wayi. Fuula ishee sattan beekaa. Fuula ishee otoo hin beekee maali? Si formaa sitti himu? Nama fuula ishii hin beeknetti qabdinatti nyaattee dhufte. Lamaan tokko jetti himu. Shamarran ammaa yoo ta'e paarrii gosa tokko dibatu dibata gosa tokko dibatu. Kanaaf isaan keessaa tokkuma taate wal fakkaatu sila. Isaan keessaa tokkuma taate jedheenyaan. Kan akka godhu. Waan hin fakkaanne goote. Maal akkamitti hin fakkaata maal? Sila waadaa galteetta. Waan hin fakkaanne goote. Amma sila waadaa galteetta kottu deebii laabireetti. Kanumaaf laabireedha akkatti sardamtee na baasteef. Waan kana caalu maal ta'eef? Kottee biyyaamaa eegi dubbisi.